Akkam jirtu daawwattoota keenya amma kan argamnu godina Shawaa Bahaa aanaa Adaamaa ganda Adulaalaa Hattee Harooritti. Ani hojjetaa misoomaa ganda Adulaalaa Hattee Harooritti Nasiruddiin Nuuruu. Guyyaa har'aa asitti kan argamneef qophii lafa xaafii muuxannoo qonnaan bulaa adda duree obbo Daadhii Badhaadhaa bira jiru isin agarsiisna. Kallattumaan garas. Akkam ashama godaadha. Baddeen mul'atte yeroo baay'ee. Sila roobni kun roobnaan qonnaan bulaan keenya baay'ee ni mul'atan. Tole gaba obbo Daadhii, mee qophiidhaan duratti lafa xaafiitiif filannoo lafti xaafii faca'u akkam ta'uu akka qabu akka na ibsinu. Eeshi tole ka baay'ee gaariidha. Qophii lafa xaafiirra jirra. Yaa ta'u malee xaafiin lafa biyyee hundarrattuu inuma ta'a. Isa keessattuu immoo lafa biyyee gabbataa fi lafa kooticha irratti aduu ta'e baay'ee gaarii ta'a jenneef. Irra caalaa oduu namatti tolee oduu argame lafa ekkira ta'e bara dabre yookaan boloqqee atara misira kan faca'e oduu ta'e bara itti aanu kanaaf immoo xaafiidhaaf oomisha gaarii kenna. Isallee yoo danda'ame filachuudhaaf marsaa harka duraa isaaf kenninaa jechuudha. Yaa ta'u akkasumas immoo ulaagaaleen inni lafa xaafiitiif filatamu keessaa lafa diriiraasaa kan galaanni irra hin yaane ashawaallee irratti kan hin darbinee fi galaanni irra kan hin ciisne oduu ta'ee biyyoo diimaa baay'ee filatamaadha. Oomishaaf oomishtummaa dabaluufis guddina qonnaan bulaatii fi akkasumas immoo guddina biyyaatiifis baay'ee waan gaarii ta'a jennee yaanna. Daadhii maasaa lafa xaafiitiif ta'u ulaagaalee inni guuttachuu qabu kaastanii jirtu lafa diriiraa ta'ee lafa gabbataa fi lafa kooticha akka ta'e nu kaastanii jirtu. Kan biraa immoo bara darbe lafa ikkirii ta'ee fakkeenyaaf midhaan dheedhii kan irratti. Amma immoo kan barbaannu lafa qophiin lafaa kun marsaa meeqa qotamaa? Lafti xaafiif ta'u yeroo meeqa qotamuu qabaa kan jedhu akka na ibsitan barbaada. Marsaa lafa xaafii qopheessu irratti iddoo jiidhinsi gahaan jirutti yeroo marsaa sadii hanga afurii oduu qotame baay'ee gaarii ta'a gahaa ta'a. Iddoo jiidhinsi hanqoo qabutti jiidhinsi lafa immoo jiidhinsi isaa gahaa hin taanetti marsaa sadii qotame oduu faca'e illee gahaa ta'a. Qophiin lafa xaafii kun. Yeroo kamii fi akkamitti akka qophaa'u nu ibsuu dandeessu mee? Haalli qophii qonnaa oomishni bara dabree akkuma irraa ka'een jiidhinsa isaa oduu gadi lakkee gadi dhiisin marsaa tokkoffaa xaafiidhaa marsaa lammaffaa fi sadaffaa fi afuraffaa yeroo bokkeenyi roobe lafti jiidhe jiidhisasaa kanarratti hundoofne raawwanne guyyaa 21 hanga 28 addaan fageenya jidduu jirutti. Qonni isaa qophaa'uu hin danda'ama. Erga midhaan dursa akka ka'een jiidhinsa ta'uu gadi lakkisiin lafti marsaan tokkoffaan qotamee marsaa lammaffaaf sadaffaa ammoo haala roobaa irratti hundaa'uun yookiin haala jiidhinsaa irratti hundaa'uun guyyaa 21 hanga 28 akka qonnu nuuf kaastanii jirtu. Akkaataa lafti kun itti qophaa'u. Nu ibsuu dandeessu obbo. Haa ta'u ka qonni yoggaa geggeeffamu irraa gadee ta'uu hin qabu. Biyyoo keenya kan qonnee too gabbisne kana galaanatti kennuu hin qabnu hanga tokko daglatti qabne haguma feellee ta'uu dhudhulliinsaa parsantii 2-5 caaluun irra jiru. Akkasumas lafti xaafiidhaaf qophaa'u kun. Biyyoo gabbataa ta'uusaa qaba sirriitti bullaa'ee qotamuun irra jira. Biyyoo kootichaa kan ta'oo ta'e bishaan keessaa xuruuree bahu qabaata. Obbo Daadhii haala qotiinsa lafaa nu kaaftanii jirtu irraa gadee ta'uu akka hin qabne maaliif dhiqama biyyee hambisuudhaaf jecha irraa gadee qotuu hin qabu qotiinsa keenya irratti wanta gaarii nu kaaftanii jirtu.
irraagadee qotiinsi keenya illee irraagadee yeroo ta'u dhundhulli isaa parsantii 2% akka caaluu hin qabne sirriitti nu kaaftanii jirtu. Kanaaf qotiinsa keenya irratti hundaa'uun yaada dabalataa yoo qabaatu. Amma wanni ani itti dabaluu barbaadu yeroo ammaa kana haalli qilleessaa addunyaa irratti jijjiiramaa waan jiruuf qonnaan bulaan keenya isa baratame kan durii sana haala facaasaa xaafidha. Jiidhinsa isaa irratti hundoofnee haalli qilleensi isaa mijataa yoo ta'e dhuma waxabajjii calqabnee hanga seensa adoolessaatti faca'ee oduu xumurame baay'ee gaara. Haala facaasaatiin walqabatee addunyaan sirriidha akka haalli qilleensaa jijjiiramaa jiru qonnaan bulaan keenya haala diriisee ammayyaa'ee haala roobni ba'eef seeniin akka deemu qabu sirriitti gadi qabdee nu ibsite. Maatti jabaadhu gaammallee jabaadhu. Yeroo facaasaa illee dhumnees ilaalla jabaadhu gabbadaadhi. Muuxannoo kee kana qonnaan bulaa biraatiifis daddabarsi. Adda durummaan si bira qofatti akka nafne sinis daddabarsaa qonnaan bulaa biraati. Jabaadha. Nagaadha. Tole egaa qophii lafa xaafiitiin walqabatee qabxiileen gurguddoon yookiin qabxiileen ijoon beekamuu qaban qabxiilee itti xiyyeeffachuu qabnu kan armaan gadii ta'u tokko qophiin lafaa marsaa 3-4 qotamuu qabu. Qabxii 2ffaa irratti qonni marsaa 1ffaan oomishni ka'ee jiidhinsi tuquu gadi lakkisiin lafti jechaadha qotamee qophaa'uu qaba. Qabxii 3ffaan qonna marsaa 2ffaa, 3ffaa fi 4ffaa haala roobaa irratti hundaa'uun jechaadha. Haala roobaa irratti hundaa'uun guyyaa 21 haga 28 addaan fagee jechuudhaan qonnee qopheessuu qabnaa jechaadha lafa keenya. Qabxii 4ffaan haalli qotiinsa lafa keenyaa jechaadha irraa gadee ta'uu hin qabu dhiqama biyyee hambisuuf jechaadha. Kanaaf dhundhulli lafa keenyaa illee parsantii 2% caaluu hin qabu. Yaala sallasii baay'eetti.